Ashamar kafuune kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa maduuwwan gaggabaaboo sa'aatii kanaa isinitti himnaa. Maduuwwan gaggabaaboo sa'aatii kanaa kan isinitti himu ani Beenyaa Shiramuuti. Dhibee busaa bara 2030 Itoophiyaa keessaa guutummaan guutuutti balleessuuf hojjechaa jiraachuu ministeerri fayyaa beeksise. Guyyaan dhibee busaa idil addunyaa Itoophiyaatti yeroo 14ffaaf mata duree busaa balleessuun anarraa jalqaba jedhuun kabajama. Guyyaan kun kan kabajamu hojii dhibee busaa ittisuun to'achuu fi balleessuutiin deeggarsi mootummaa uummataa fi dhaabbilee deeggartootaa itti fufaa fi ciminaan akka jiraatu dandeessisuuf yaadameeti jedhameera. Ministeera fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasaan dhibee busaa bara 2030tti biyyattii keessa balleessuuf hojiiwwan garaagaraa hojjetamaa jiraachuu himan. Baatiiwwan salgan darbanittis hojiiwwan to'annoo ilbiisa busaa cimsuu fi saabana siree miliyoona 5 ol raabsuun lammiilee miliyoona 10 ta'an saaxilamummaa dhibee busaa irraa oolchuun danda'ameeras jedhan. Dhibee busaa balleessuu fi deeggarsi qaamolee dhimmi ilaallatu cimee akka itti fufu Dr. Liyaan hubachiisuu isaanii ibsi ministeera fayyaa irraa arganne ni mul'isa. Qaala'insa gatii gabaa dabalaa jiru tasgabbeessuuf yuuniyoonni hojii gamtaa deeggaramuu qabu jedha Ejensiin Hojii Gamtaa Federaalaa. Qaala'insa gatii gabaa sababa fedhii fi dhiyeessiin wal madaaluu dhabuun uumamuu hiikuuf yuuniyonotaa fi hojii gamtaa deeggaruu fi xiyyeeffannoo kennuun akka barbaachisu ejensichi himee jira. Daayirikteerri olaanaan Ejensii Hojii Gamtaa Federaalaa Obbo Sumaan Usurur sababiin qaala'insa gatii biyyattii mudateef fedhii fi dhiyeessiin wal madaaluu dhabuu osoo hin taane yuuniyonota hojii gamtaa xiyyeeffannoo kennuu dhabuu irraan akka ta'e himan. Waldaaleen hojii gamtaa qonnaa ammayyeessuu irra darbanii gabaa tasgabbeessuu keessatti gahee isaanii olaanaa ta'us gahee isaanii baachaa hin jiranis jedhan. Kun immoo hanqina bulchiinsaa fi dhiyeessii faayinaansii irratti hojjetamuu dhabuurraan kan ka'edhas jedhan. Kanaaf naannoleen deeggarsa waldaalee kanaaf osoo taasisanii yeroo gabaabaa keessatti qaala'insa gatii kana tasgabbeessuun akka danda'amus himaniiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa appilikeeshinii bilbila sochootuu odeeffannoo qorannoo fi talaallii vaayirasii koronaa imaltootaa qabatu fayyadamuun Afrikaa irratti isa jalqabaa ta'eera. Imalaa darbinsa waldaalee geejjiba qilleensa idil addunyaa kan ta'e daandiin qilleensichaa appilikeeshinii bilbila sochootuu fayyadamuun isa jalqabaa ta'uu danda'eera. Yaaliin appilikeeshinii kun har'arraa eegalee Finfinneerraa gara Waashingiteenii fi Torontootti balalii taasifamuu fi Londanii fi Torontoo irraa gara Finfinneetti balalii taasifamu irratti ni geggeeffama jedhameera. Appilikeeshiniin bilbila sochootu kun adeemsa talaallii fi qorannoo vaayirasii koronaa imaltootaa mirkaneessuuf kan dandeessisudhas jedhameera. Appilikeeshinichi imaltootaaf odeeffannoowwan imalaan dura qorannoo akkamii taasisuu akka qaban, tarkaanfiiwwan biroo fudhachuu akka qaban ni laata. Afrikaa irratti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin qabamanii miliyoona 1.5 darbuun ibsame. Biyyattiitti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii ariitiin dabalaa jiraachuunis himamee jira. Hanga ammaatti vaayirasichaan lubbuun namoota 100,000 fi 20,000 olis darbeera. Afrikaa kibbaa, Morookoo, Tuniziyaa, Itoophiyaa fi Gibsii lakkoofsa olaanaa qabataniiru. Namoonni miliyoona 4 ol ammoo vaayirasicharraa dandamataniiru jechuun BBCtu gabaase. Biyya Ispeenitti namtichi maaksii baafachuun namoota 22 irratti qufa'uun COVID-19 qabsiisuu hin oolle jedhamee shakkame poolisiin to'annoo jala oolfame. Ga'eessi umurii waggaa 40 kun mallattoo qufa'uu fi ho'a qaamaa digirii seentigireedii 40 qabaatullee lafa hojii fi bakka ispoortii itti hojjetamu dhaqaa ture jedha. Innis lafa hojii isaa Maajorkaa keessatti maaksii isaa ofirraa baasuun asii fi achi naanna'ee qufa'uun hiriyoota isaatiin isaan faalaa jiraachuu itti himee jedhame. Akkasumas namoonni 14 biraan kan miseensota maatii nama vaayirasichaan qabamee ta'an daa'ima waggaa 1 dabalatee COVID-19 qabamaniiru jedhame. BBC irraa odeeffanne. Inditti guyyootan arfan walitti aananii darbanitti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan qabamanii addunyaarraa olaanaa ta'uun galmaa'e. Indiyaan walitti aansuun guyyoota 4f lakkoofsa namoota guyyaa tokkotti vaayirasii koronaan qabamanii akka addunyaatti isa olaanaa ta'e galmeessiste. Sa'aatii 24 keessatti namoonni 300,000 fi 49,000 fi 691 vaayirasichaan qabamaniiru. Hospitaalonni namootaan guutaman hanqinni oksiijiniif jecha dhukkubsattoota ofirraa deebisaa jiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaa haalli amma Indiyaan keessa jirtu haala yaachisaa fi hamaa ta'uu beeksise.
biyyattii keessatti lakkoofsi namoota vaayirasichaan du'anii guyyaa tokkotti 2,267 dabaleera. Biyyattiitti hanga ammaatti namoota miliyoona 17,300,4,304 dhibichaan qabaman keessaa lubbuun namoota 194,998 darbeera. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya oduuwwan gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qabanne kan hangamaa turanii odeeffannicha isin biraan ga'uun kan isin faana turan beenyaa shiramuutiif qophiilee FIB afanii wajjin turtii gaarii.